السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردو تطافيك بجمتوتا كي يوم دي كي سنو كم نغا قبداني فايا دا جوليا ودي برالي شمار كفوني سنجا دا ودي بني جرا ودي ega hordoftoota kiyyaa dhiifama sagalee kana fayyadamuu kiyyaaf garuu koomentii kan inniif jechuudha koomentii namoonni naa barreessitan namoonni roozaa nagaafattan haga tokko waa waliin haasufna hangarumaatti na waliin tura warri koomentii naa barreessitan warri nagaafattuu fi yaada keessa jirtan warri waasaappiin yeroo baay'ee nagaafattan jechuudha hundi keessanuu na waliin tura. Egaa namoonni baay'een jechuudha roozaa ammaa baddee jedhanii namoonni baay'een keessa nagaafatanii jiranii nama hedduun jechuudha. Video kiyya jalatti illee yeroo takka nagaafattanii namni keessa nagaafate gara wasaappiitiin baay'eedha. Taariti magaalaa tokko keessa waan jiruuf ta'uu danda'a jechuudha kan namni nagaafatuu fi dhugaa dubbachuu fi mee haga tokko waa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamuuf kabajamu. Akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni isaa namni keessan nagaa dalagaa fi maal fakkaata isiniin jaana bira bareeda alhamdulillah. Isin biras bareeda akka ta'e abdiin qaba obboleeyyan kiyya. Itti aansuun immoo jechuudha viidiyoo illee osoo hin taane dhugaa dubbachuuf isin qofaa miti anillee akkasuma yaaddee hin jira jechuudha. Wallaa hedduu gizee baay'ee gizee yuutuub irra seenu chaanala isii jira dhaqee yoom akka viidiyoo gadhiiste yoom akka gadhiiste ni ilaala jechuudha. Hin agarre gara ji'a tokko ga'ee irra iddoo poostii goote jechuudha. Poostii isa dhumaa ji'a tokko ga'uuf deema. Anis akkuma keessan hedduu takka maal taate jechuutti jira jechuudha. Rabbi keeriyaa godhu tariitti toluu dhaabuu danda'a yookaan biyya deemtee ta'uu danda'a yookaan immoo tukaa waa hedduu jira jireenya keessatti waan hin beekne haasa'u garuu namoonni nagaafattan irraa hin beekne haasa'uu ni bareeda miti. Namni hedduu waan nagaafatuuf namni biraa immoo akka nagaafanneef waan tokko viidiyoo namni keessaa nagaafate anol bahee kanneen yeroo takka jechuudha viidiyoo irraa dubbadhuuf namni biraa waan nan ilaallatte yoo ta'e akkanarraa dhaabbatuuf jechuudha. Amma namni keessaa muraasni nagaafatu malee namni yaada keessa nagaafatuuf jiru nagaafatu barbaade bakka kan cadhisu hedduun jiraachuu danda'a jechuudha. Maaliif isin bina adaamaa keessa jirti ani bina adaamaa keessa jira sababa isaa nagaafatu barbaadanii kan cadhisan baay'ee namaa jiraatu danda'a jechuudha. Kanaafiin waa jechuu barbaadeeti jechuudha hordoftoota kiyya. Yeroonni chaanala kanaaf hawaasaa yoo jiraattan sabiskiraayibii gochuudhaan ana obboleettii teessan jajjabeessaa chaanala kana guddisaa isiin jira. Wantoota an gadhiisu wantoota garaagaraa beekes ta'ee waan tokko tokko gadhiisanii dhiisutti jira. Wanti tokko tokko isin barsiisuu danda'a. Wanti tokko tokko isin bu'aarsuu danda'a. Akkasumallee mootu bakka akkuma isinitti tolu jechuudha. Wanti isinirraa dhufu hin jiru. Laaltanii sabiskiraayibii gootan laayikii yoo gootan chaanalli kiyya sababa keessa yoo naa guddate. Waan bareedaadha jechuudha. Akka isiniin jedha laayikii sheer gochuu hin dagatina akkasumas yaada keessan barreessa namoonni as dhiyeenya kana dhuftan jechuu barbaadeeti. Warroonni as dhiyeenya kana dhuftan jechuu barbaadeeti. Warroonni jalqabarraan hordoftan faadhaa galatoomaa isin jaalladha isin kabajama irra keessanuu jechuudha. Yaadni keessan haamilee natti hora. Wallaa hedduutu akka isin jaalladhaanillee akkuma isin na jaalattan akkuma isin yaada babbareedaa koomintii babbareedaa naa barreessitan hundi keessanuu faadhaa galatoomaa anis isin jaalladha isin kabaja hundi keessanuu jechuudha. Maaliif namni tokko gizee waa dalagee gadhiise hooma kam irratti yuutuub irratti qofa osoo hin taane fiidbaakiin namaa murteessaadha jechuudha. Yookaan yaadni namaa murteessaadha. Yoo yaadni namaa akkasitti tolu haamilee sitti horu ta'e atillee hojii tokko irratti ni jajjabaatta jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee koomintii kiyya irratti horuu hin barreessitan hedduutu akkanaaf galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Koomintii keessa ni ilaala hunda isaatu ni ilaala achi keessa ammoo yeroo takka akkanatti ol baasee kan dubbadhu. Waan dubbatamuu qabu yoo ta'e jechuudha. Akkasi alhamdulillah koomentii badallee agarsiisummaan agarree alhamdulillah hundi keessanuu galatooma ulfaadha. Ani waan beekurraa yuutuubii kiyya irratti gadhiin dhiisa jechuudha. Namni itti tole ilaalu waan hundarraa yoo waan beeku tokko achirratti yoo gadhiise nama hin miidhu jechuudha. Tarii nama fayyaduu danda'a malee. Kanaafuu ilaalaa isin hin jaawu buleeyyan kiyyaa wantoota mana keessaa. Kana caalaa hojjetuun barbaada garuu xiqqoo isinitti haala natti hin mijatu malee jechuudha hordoftoota kiyya. Amma wanti an qabadhee dhufe waan biraa jiraate osoo hin taane namoonni roozaa nagaafattan roozaa wallaahi an gizee isin adaamaa jirtu sanuu jechuudha akka itti argadhuun dhabe jechuudha. Lakkoofsi gizee wayii waggaa tana mana kiyya dhuftee turte wallaa hedduu takka akkuma viidiyoo irraa san hedduu amalli isii nama namatti tolu an tanaan dura isii hin beeku. Garuu akkanumatti mana kiyyaatti koomentii barreessee fi egasii mana kiyyaatti affeere lakkoofsi namni biraa naa kenne ture
bilbilee fi mana kee dhuftee turte jechuudha. Namoonni baay'een sagalee kee roozaa fakkaata warri jettanii mootu beeku waalla walaabi wallahi jechuun firooma hin qabdu. Normaalii akkuma naafisinii kana jechuudha. Yeroo san mana kee dhufu isiittu fira fira nama hedduutu naan jedha jechuudha. Ammallee nama keessan akka sana jedhutu baay'eedha. Fira keetii miti akkamitti maa bira nagin eessa baddee maaliif baddee nama hedduu naan jedha jechuudha. Suni yaada namaati waan ta'eef namtu tokko immoo akkanatti wal fakkaachu sagalee wal fakkaachu beeku waan maaliin akka roozaa isinitti fakkaadhe yeroo tokko tokko koomeentii ni arga sagaleen tiitiif ta roozaa wal fakkaatti waan jedhu jechuudha. Ana garuu akkasitti fakkaatu tarii mootu kan ilaalchi namaa gargara. Kanaaf namoonni akkas jettan isii bira dhaqu hawwii hin qabaatu ture gizee siin adaamaa keessa jirtu san jechuudha. Garuu gizee bizii turte jechuudha gizee as dhiyeenya kanaa ni beettanii isin uyyuu ni beettanii yeroo sanii dhaquun barbaanne. Garuu osoo madaquuf hawwu osoo madaquu barbaadu lakkoofsisii argachuu hin dandeenye. Lakkoofsi duraan isii kan gizee wayyaan isin ittiin argadhe sun hin dalagu jechuudha. Wallaahi osoo bakka bira dhaquu barbaadu sababa argachuu dhaquutiin bira dhaquu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf namoonni na gaafattan anillee akkuma keessanii waan qabu osoo lakkoofsa isii beekee rakkoo hin qabu ture jechuudha hordoftoota kiyya. Garuu laala lakkoofsa isii hin beeku ganda isii hin galtu hin beeku magaalaa tokko keessa galuun qofti akka nama san argattu siin gargaaru jechuudha. Maaliif magaalaa Adaamaa hedduu bal'oodha hedduu jechuudha. Ganda isii sana osoo beekee gandi tokkoyyuu baay'ee bal'ina qaba jechuudha. Guyyaa guutuu osoo qe malee hin argu guyyaa guutuu sanuu osoo qe arguu dhabuu danda'a. Kanaafuu ganda isii sanii hin beeku namoonni beektaa yoo jiraatan koomeentii naa barreessaa ni soqaa bakka adeeme maal gaarii illee bakka baduun isii sun aanallee hedduutu akka na yaaddessee jira. Akkasumas namoonni baay'ee miidiyaa kanarratti ni jaalatan ni kabajan roozaa jechuudha. Kanaaf namni tokko mootu nama jaalatu tokko nama kabaju tokko nama bakka laaluuf hawwitu tokko yoo badee dhugaa nama yaaddessa. Kanaaf namni lakkoofsa sii beekta yoo jiraatan koomeentii barreessaa lakkoofsa roozaa jechuudha. Raawwanni jedhu mata akka hin jiru akka namatti malaan ka'ee suuqinaan jettamu akka hin ka'ee magaalaa keessa bakka ganama hanga galgala suuqu lafa maru farmaarki akkasitti hin argadhu malee silaa ni suuqa. Isii suuqa jedhee manaa ba'ee haga galgala ni argataa suuqa suuqa jedha ni suuqa garuu. Akkasitti argatu hin danda'u magaalaan bal'oodhaan takka osoo ganda isiin jirtu beekee. Jechuuf Adaamaa keessa dubaroota baay'ee jira ijoollee garuu ani nama tokko nuun argee hin beeku wallahi haga ammaa jechuudha nama takkaanuu Adaamaa keessa ijoolleen haa baa'attu malee hangadi ba'ee warroota dubaroota sana ijoolle argee hin beeku jechuudha. Kanaaf isillee arguu hin dandeenye akkasitti akka wantan abdii qaba. Soqii hunaan jettan immoo irratti ilaala namni immoo ganda isiin jiraattu beektan naa barreessa. Tariitiin mootu dhugaa dubbachuuf roozaan yookaan biyya galuu dandeetti. Haalli isin itti turte sanii beektanii namatti tolu dhabuu danda'a. Kanaafuu waa hedduu jiraatuu danda'a. Malee waan biraatiif natti fakkaatu rabbi kee irraa godhu rabbi bakka isin jirtutti nagaa keessa haa jiraachisu. Egaa akkasii hordoftoota kiyyaa hundi keessanuu du'aayii godhaa fi inshaallah gaaf tokko viidiyoo isin waraabdu jedheeti yaada. Tarii haala isin itti jirtu sanii beektanii itti tolu dhabuu danda'a yookaan baadiyaa jiraatuu dandeetti yoo ka'e simattu haalli sun viidiyoo waraabuuf ittiin tolle ta'a. Kanaaf du'aayii godhaa fi hundi keessanuu bakka jirtutti rabbiin nagaa keessa haa jiraachisu. Anillee immoo yoo isin ol arge yoo akka carraatiin hin beekamu yoo arge isinitti viidiyoo isin godhaa. Isaan immoo kan isin jedhu viidiyoo kana akka tasaa YouTube irraa baatee argite. Egaa isin immoo kan hin jedhu akka tasaa taatee yoo viidiyoo kana argite yoo marratti dibadde immoo akkamii nagaa jirta fayyaa keetii. Hordoftoonni kee hedduutu akkas yaadanii jiranii hordoftoonni kee jechuudha. Horoonni si hordofan sirra darbanii nagaafatutti turanii tariitii firooma qabanatti fakkaatee fira roosaa hojjinaa jechuutti jiranii. Kanaafuu viidiyoo kana argite naa bilbiliinsi hin jedha. Lakkoofsi kiyyaa duwwaa 9 duwwaa 1 21 duwwaa 6 73 naa bilbili piliisi hin jedha roosaa tiyyaa. Si egaa baqaa viidiyoo kanaan booda akka naa bilbiltu abdiin qaba yoo argite jechuudha. Yoo argite lakkoofsa kana naa bilbili akkasiin jedha. Namoonni na gaafatan immoo kubbatan abdiin qaba. Wallaan gaafan arga viidiyoo isin godhaa shirii yaaddeena du'aayima godhaa fi hundi keessanuu. Anillee akkuma keessan kana waanii yaaddee viidiyoo kana afaan haga haguma kana isinitti haasawu dhufe. Wallaan YouTube irra yoo seenne ni ilaala jechuudha dhaqee chaanala isii viidiyoo isa dhuma gadhiiste maaliin jedhe ilaala garuu ji'a tokko gahee jira jechuudha dhuma gadhiiste. Akkasii tarii itti tolu dhabuu danda'a haalli itti jirtu sun bakka itti tolu dhabuu danda'a jechuudha viidiyoo godhuun baadiyyaallee jiraatuu dandeetti. Tarii itti asuma jiraatte illee itti tolu dhabuu danda'a akkasuma jedheetti ni yaada rabbi nagaa jiraachisu.
akis injaw rufati kiya woruni naga fatana kubatana binka ba mota kuba hinqabu adama ke sahajiradu male youtuberot tokko yukuban qabu jechu lugadu bachu ejolle youtuberot atu tadran sirsir jettu amu agasmara no jettu video hal gize marana matti hindolu jechu kanaf animo enu mayu kuban qabu adama ke sahajiradu male maniki ke satti video rabe ga difu male jechu enu ma kuban qabu anin le jel qabu akasiti gadi babayena ma video rabwan intane ani kanin jeddo mana ye kesatti wantef kanafu youtuberot wajji watakka wal fenya hin qabnu jechudu kanafi yana kub zero zar gadde si bra nida kan inshallah hawifi ye gize ba it da kun barwa da garu inshallah gafto ko tida kajale ya ta tare tin be kun bar magala mago gabbanu magala tifa arbu danda hin be ka wudu ayi bara sin zar sitiki ya wari motu me shabar badden lakops ki yaduwa sagal duwa to kulde mi tokku waja to batim sadi karawasa piti helo jada uffata babbareda shiti wan babbareda kanati sharbo ti machi gotani mati kesani surprise gochu dandetani akasmas mesha mana kesana moni barbadan helo jada video kiya kanara kana fakkata tibe namoni naga fatta akawa wata nabin qaba video birat inshallah wulti debina hangasi tu ndike sani bakum jirtani tifayana qabada sin jalada sin kabaja kelala hinjirtani channel ki yesri mayu ko mukran galcha janna gadde mutijra nata oji like goda video to kola kala like goda sin jaw bole ya ya kasin share goda nan meso subscribe goda kama tikya destani lalta ni mutu subscribe goda ya sin tin to limo an subscribe goda na ko ngabu jittuda akasi wuriyan gamma feitani jalattani na da wattani ndike sanu bakum jittan tifayana qabada turtina wodi ndabir satari fedi to kagalate mo alfada video berati hanga wodi tebiuti guya ku guya barida isni fatau onwa normal gari isni fatau bakum jirtani tifayana jiradda bye bye.